Abshir ayyuhal mazluum. Abshir yaa nama miidhame. Yaa nama miidhame humaa hin yaaddawinii gammadi. Gammadi ka si gammachiise ergamaa Rabbiiti sallallahu alayhi wa sallam. Yaquulu al-Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ithnaani yu'ajjiluhuma Allahu fi ad-dunya qabla al-aakhirah al-zulmu wa uquuqu al-waalidayn. Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wa sallam maal ja'a? Ithnaani waan lama yu'ajjiluhuma Allahu fi dunya Rabbi addunyatti namaa jarjarsa aakhiraa duratti. Al-zulmu nama zallamu nama miidhu wa uquuqul waalidayn haadhaa fi abbatti hammaachuu waan lamaan kana Rabbiin duna addunyatti namaa jarjarsee aakhirattis nama jalaa hin haftu. Seenaa ajaa'ibaa gurbaadha aasaa qurxummii alloolu tokkootu ture. Bikka baharaa dhaqeeti yeroo hundaahu ilmaan isaatii fi mana isaatiif bahara kanarraa kalluuna alloola jechuudha. Guyyaa tokko ganamaan bahee yeroodha kalluuna kana alloolu Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa kalluuna guddaa tokko isa qunnamsiise. Yeroo baasu kalluuna guddaa. Yeroo kana gurbaan kun akkaan gammade. Rizqii guddoo Rabbi na qunnamsiise, ammaan gana isii tana gurguree ilmaan kiyyaa fi warra kiyyallee waan bareedaa nyaachisa je'e jechu. Akkuma inni kalluuna kana qabatee kara manaa isaa deemu zaalimni duratti bahe jechu. Abbaan humnaa ka humna qabu isa duratti bahe. Waan qabdu kana fidi je'een. Aboo na dhiisi Rabbi sodaadhu ani waan tana ganaa ammaan arkadhe isii tana qoonqoo tiyyaa fi qoonqoo ilmaan kiyyaati naa dhiisi je'een. Yeroo kana abbaan humnaa ulee harkaa qaba. Ulee qabu kanaan mataa keessa isa dhawe. Yeroo mataa keessa isa dhawe achuman lafa kufe gurbaan kalluuna isaa kana fuudhe jechuudha. Fuudhee yeroo garagalee deemu gurbaan lafa kufe kuni miidhame kuni ijuma isaa gama Rabbi ol qabe. Yaa Rabb! Yaa Rabbi! Anaa dadhabaa nama dandeeytii qabu nama narra jabaa na fidde yaa Rabbi wallaahi ani haqa kiyya ammaan tanaan barbaada duniya irratti naa kafali jeen. Yaa Rabbi ani dadhabaadha dandeeytii hin qabu nama dandeeytii qabu natti ajajje yaa Rabbi ammaan tana yaa Rabbi irraa naa baasi haqa kiyya jeen. Gurbaan kuni kalluuna kana fuudhee mana isatti gale. Yeroo mana galu kalluunni alloolame kuni harka isaaniitii bahee gurbaa kana harkarra ciniine mee laal dubbii. Harkarra ciniine ciniinnaa xiqqoo takka kalluunnummaan yeroo kana harki kuni isa dhukkube akkaan balbale haakima dhaqe. Yeroo haakima dhaqu doktorri ilaaleetuma qubni kee kuni yoo ammaan tana sirraa hin murin dhukkubni kun harka guututti dabra jeen. Yeroo kana narraa muraa jeen achuma quba san irraa muran. Dhukkubni kuni harkatti dabre shanachatti. Shanachi akkaan isa dhukkube haakima gizee dhaqu yoo shanacha asi sirraa murree malee dhukkubni ol dabra ja'anii. Asitti irraa muran harka xiqqo ture asiin dhukkubni itti ida'amee laalaan itti jabaatta haakima gizee dhaqu yoo asin murree malee dhukkubni ol dabara qaama si balleessa jedhanii. Ammaas muran harka asitti dhukkubni isan dhiifne ol dabre asitti harka muran yeroo kana Rabbii isaa yaadate gurbaan kun. Gama Rabbii kiyyaa deebi'uun qaba je'ee ibaadaa eegale. Rabbii isaa kadhachuu eegale ka nama miidhe kuni beeka. Yaa Rabbi je'ee gama Rabbii tawbaa dhugaa san deebi'e. Yeroo kana osoo haakima irraa deemuu muka takka jala gad ciise. Muka jala akkuma gad ciisetti lallabaa tokko ka isatti lallabu dhagaye. Maal ka ja'uun? Yaa namana ilaa yoomii harki kee sirraa cicciramaa miti nama amma dura miite san bira dhaqiiti araarama gaafadhu je'een. Wallaahi gurbaan kun ni ka'e gara nama isa miidhe biyya san dhaqee karaa ganda san dhaqee. Nama miidhe san barbaade. Yeroo laalu gurbaan san bikkuma sanii waa dalagata. Sani maal je'een? Lafa kufee, Rabbii kee sodaadhu, hunnoo wanni ani gaafa si miidhe ilaa haddii kanaa na ga'ee jira, Rabbii je'i dhiifama naa godhi je'een. Harki asitti muramaa bar. Akkasitti yeroo laalee dandeeytii Rabbiitis gurbaa kanarratti arke, wallaahi amma ofii sii godheetiin jira je'een. Ofi sii godheetiin jira, deem je'een. Wallaahi, ja'a gurbaan, yeroo inni ofii sii godhe jee dhukkubni narraa dhaabbate ja'a. لقول المصطفى صلى الله عليه وسلم إن الله يعجل نجرجر سجئ بر. أما سمعت قول المصطفى صلى الله عليه وسلم الذي يقول: دعوة المظلوم يرفعها الله فوق الغمام ويقول لها: وعزتي وجلالي لأنصرنك ولو بعد حين؟ Du'aa'ii nama miidhamee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa gara samii ol fuudhaa bar. Miidhamtee Rabbitti harka ol qabnaan du'aa'ii tana ol fuudha gara samii. Maal ja'aan Rabbi? Wa'izzati, jabeenya kiyyaaniin sii kakadha yaa du'aa'ii, guddina kiyyaaniin sii kakadha yaa du'aa'ii, wallaahi an atiifin tumsa ja'aan Rabbal izza wal jalaal. Ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam nama miidhame, Muslimaa miti kaafira nama fadhe yoo tehe, du'aa'iin isaa ni qeebalamaa beekha. Obboleeysa kiyya, namni kun kaafira jettee yoo miite, wallaahi Rabbi sirraa baasa. Annabiy sallallahu alayhi wa sallam yaquul: da'watul mazluumi mustajaaba wa in kaana kaafiran fakufruhu alaa nafsihi. Allahumma salli wa sallim wa zid wa baarik alayhi. Du'aa'iin nama miidhamee qeebalamtu yoo kaafira tahe jedhe. Kaafira masqalaa mitii waan fadhe haa rarraafatu, kaafira yoo tahe du'aa'iin isaa qeebalamtu. Kufruhu alaa nafsi, kaafirummaan isaa lubbuu isaatiifi. Du'aa'iin nama miidhamee ni qeebalamti. Idhan yaa nama miidhame, abshir, du'aa'ii qeebalamtu qabda. Yaa nama miidhame, du'aa'ii qeebalamtu qabda, abshir, humaan sodaatin, humaan yaaddawin. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa zaalima meeqa balleeyse ammaan dura? Meeqa? Warra nama miidhuu ture meeqa balleeysa Rabbi subhaanahu wa ta'aala? Ayna Fir'awn? Wa ayna Haamaan? Fir'awn eeysa jira mee amma? Haamaan eeysa jira? Wa ayna attaabi'uuna lahum bilghayy waxxughyaani? Warri isa hordofe jal'ina keeysatti eeysa jiran? Warri nama miidhuu ture san eeysa jira amma? Wa dhikruhum fil waraa xughyan wa bughyaana. Yoo seenaa isaanii dubbifte, seenaa isaanii keeysatti zulmii malee warran arkine, warra nama miidhuu fi nama ajjeesuun beekame amma eeysa jiran? Eeysa jiran? Hal abqa almawtu zaa izzin li'izzatihi? Sa duuti tun jabaa jabeenya isaatiif dhiiftee jirti? Ka ana malee je'u meeqaa kute? Jabeenya isaatiif duuti dhiistee jirti? Laa walladhii khalaqa al-akwaana min adamin falkullu yafnaa laa insa walaa jaan. Wallah, isa dachii fi samii dhabamarraa uume sani kakannaa, hundinuu du'a, jinnii fi insii tokko hin hafu jechuudha. Zulmiin zulumaatun yawma alqiyaama, dukkana guyyaa qiyaamaadha. Yaa nama miidhamtee, du'aa'ii qabda Rabbi biraa subhaanahu wa ta'aalaa, du'aa'ii sii qeebalamtu qabda jechuudha. Tanaafi Abi Dardaa radiyallahu anhu maal jedhanii beektaa? Ittaquu da'wata almazluum.